waancaa fi madaalaa kana immoo nama Waaqayyo raajii masaratiif kennuun barbaada. Lammasaa'u. Ishee ani maqaan koo Dabalaa Faayisaan jedhama. Warra bukkee dhaabatanaadha manaa koo obsee abdataatii atileetii dhamtileechan keenya yuuti. Waaqayyo waan guddaa nu godhee innis milkaa'ina Waaqayyo nu godhee bara 2016 gastaawusii qabannee as dhufnee asitti nuuf kadhatamee raajii nuuf kadhatanii duraan milkaa'ina hin qabnu baay'eedhuma. Nufi nagaruun hojjenna milkaa'inni keenya hin jiru. Sanaan booda bara 2016 gara kana dhufnee gastaawusii gallee Waaqayyo nuuf kadhatamee asii deebinee gara hojii keenyaatti deebinee biyya Taayiwaan magaalaa Taayippeetti deemtee dorgommii maraatoonii kiiloomeetira 42 tokkoffaadhaan xumurtee isa kanaaf Waaqayyoon nu galateeffadhaa jechuu barbaanna. Sanaan booda sanumaan otoo jirru bara 2017 akkanumatti dabarsinee gastiis dhufnee dhugaan baane. Sanaan booda bara 2018 gaafa ceenu gaafuma guyyaa tokko ta'u dhibee luka amma laaltan kanaan iskiriya ilaaltan kanaan qabamte. Gaafa ishiin qabamtu sanaan booda ji'a 4 fi dhibee kanaan rakkachaa turte. Kooriyaa hospitaalii geessine gaafa Kooriyaa hospitaalii geessinu guyyaa 10 fi yaalamtu maashinii garaagaraa 10 yaalamtu ilaalanii iskiree kaasanii ilaalanii sanaan lukti shoomaan qabu garuu mee yoo dhiigni kan tare ta'ee maashinii kanaan keessaa waraabnaa fi jedhanii maashinii amma isin achitti argitan kana qaama ishiitti naqanii maashinii kanaan dhiiga keessaa waraabanii sanaanis fayyuu hin dandeenye. Sanaan booda shaakala gadi ba'uu hin dandeessu, tireeningii gochuu hin dandeessu, shaakala dhaabnee manatti gallee sanaan booda Waaqayyo nu gargaaree gara waaldaa araaraatti gastaawusii qabannee gara kana dhufne. Gaafa gara kana dhufnu akkuma isin amma argitan kana Waaqayyo asitti nu gargaaree asitti hafuurri amaan iyyeerraa ba'ee hafuurri amaan iyyeerraa ba'ee booda asitti kadhatamee fi hin deebine gara shaakala ishiitti deebite. Edda gara shaakala ishiitti deebitee booda dorgommiidhaaf galtee qophoofte. Asumatti kattee asumatti hiikamtee galtee naannoo ji'a 4tti rakkattee ji'a 2 kanuun keessatti dorgommiidhaaf qophoofte dhufnee shaakala keenyatti deebine. Dorgommiin hin dhufee fi sanaan booda gara magaalaa Deenmaark deemtee Deenmaark ergaa maraatoonii kan jedhamu kiiloomeetira 42 sadarkaa lammaffaadhaaf xumurtee isa kanaafis Waaqayyo nu galateeffadhaa jechuu barbaanna. Ani maqaan koo atileet Obsee Abdataan jedhama. Kan irraa dhufne bulchiinsa magaalaa Burraayyuurraa. Ani waan jedhee dubbadhu na dhiba ulmaa Waaqayyo waan baay'ee naa godhee akkamma iskiriinii irratti ilaaltan kana miti maashinichi baay'ee ulfaata. Footoo isaa kaafanne malee baay'ee ulfaata. Siit iskaanii na kaasanii na laallaan wamti tokko lafeen kee fayyaadha, hiddi keesi fayyaadha. Garuu inni kee hiddarratti ititee jiraate maashinii kanaan si yaalla jedhaniitu guyyaa 10 marfee 2 waraanna dhasanu. Achumarraan innumtiyyuu ittumaayyuu ba'uu hin dandeenye. Unkaan fiiggichaa turu, deemsaa turu, mana fincaanii fuula Waaqayyoo dura badheen hin dubbadhaa. Isaan oskeetaniin isaa inaattan fincaa unkaan gajjedhee taa'ee samman dubbadhu miti. Oskeetanii fincaadhaan dubbadhe kunoo kana fuula Waaqayyoo duratti isa fincaan oskee fincaa jechuudha. Achumarraan kan ka'ee as dhufee gastii qabadhee hafuurri hamaan irraa iyyee ba'ee teessee sababa fincaa'uu hin dandeenyeef dhaabbatteetu kan fincooftu fincaanii. Sababa taa'een fincoomne dandee gadi hin jedhu bakka xiqqoo mashii qulqullatee erginan hin ba'u. Achumarraan as dhufee namni Waaqayyo raajii masarannaa kadhatanii hafuurri hamaan irraa iyyee ba'ee shaakala koo bakkuma roormaalitti tan deebi'e ijoollee faana hojjechuu. Achumarraan
maraatoonii fiiguun afurii fi sanaa ol hootee malee ji'a lama keessatti sirumayyuu yaadamu malee maraatoonii nama fiiguuf waaqayyo na gargaaree naa mijeesse haala hundumayyuu naa guutee ji'a lama keessatti rigaa maraatoonii kan jedhamu Deenmaark deemee sadarkaa lammaffaa nan fixee isa kanaafis waaqayyoon naa galateeffadha. Inni tokko isa duraaniiti bara 2016 dhuftee sii kadhatamee kan milkooftee inni kaanoo hirgasiitii. Egguma asiiti miilli koo kun akka iskiriin irratti ilaaltan miilli koo isaa akkatti caqacaqamee waaqayyo na gargaaree eeggasaan naa kadhatanii irraa fayyeetaniin meedaalaa kana sadarkaa lammaffaan xumureen fudhadhee waancaan qabu garuu meedaalaa bichaadha. Isa kanaafis immoo waaqayyoon naa galateeffadha. Inni jalqabaa magaalaa Taayiwaan deemee taniini maraatoonii nan fiiga garuu 4-5 nan ba'a garuu sadarkaa keessa ba'een beekuu hookanaachi kutee dhufa malee. Waggaa meeqaa fi haala kanaan milkaa'ina kan dhabaa turte? Waggaa 5 ta'a garuu eeggas dhufee gastaawusii galee waaqayyo na gargaaree namni waaqayyo raajii masarannaa kadhatanii sadarkaa tokkoffaa nan xumuree eeggasii waaqayyo sadarkaa keessaa nan baafne isa kanaafis waaqayyoon naa galateeffadha. waaqayyo immoo kanumaan nu milkeessee manas bitannee makiinas bitannee isa kanaas waaqayyoon nu galateeffadha. አትሌት ደበላ ፈይሳና ባለቤቷ አትሌት ኦፕሲ አብዳታ የመጡት ከብራዊ ከተማ ሲሆን ምስክርነታቸውን እንዲህ በማለት ሰጥተዋል። እኔ ከዚህ በፊት እኔና ባለቤቴ አትሌት ነንና ሯጭ ነን፣ እንሮጣለን፣ እንዲሁ ስኬታማ አልነበርንም። እንለማመዳለን፣ ሁሉንም ነገር እናደርጋለን፣ ግን ስኬታማ ሆነን አናቅም ነበር። እንዲሁ ያለን እኛ ወደዚህ ወደ አራራ ዋቀዮ አዱኛ ቤተክርስቲያን መተን ጌስት ሃውስ እንግዳ ማረፊያ ይዘን እግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታየ ጸለውልኝ። እዛኔ ከጸለለን በኋላ ባለቤቴ ከዚህ ከገባች በኋላ ታይዋን የሚባል ሀገር ሂዳ ማራቶን ከሮጠች በኋላ በአንደኛ ደረጃ አሸንፋ እግዚአብሔር ረድቶን ሜዳሊያና ዋንጫ ይዘን መተናል። እግዚአብሔር ይሄንን አድርጎልናል በማለት እያመሰገነ መስክሯል። በዚህ ያለን ባለቤቴ እግሯ በጣም ታመመ። ስትታመምም ደግሞ ኮሪያ ሆስፒታል ወሰድናት። ኮሪያ ሆስፒታልም ሲቲ ስካን የተለያየ ሕክምና ተደርጎላት እንዲሁ ደግሞ በማሽን መታከም እንዳለባትም ለ10 ቀናት እዛ ውስጥ በመቆየት በትላልቅ ማሽን ሕክምና ተደረገላት። አጥንቷ ደም ስሯም ደህና ነው፣ ግን ደም ረክቶ ካለ ያንን ቼክ እናደርጋለን፣ ለዚህም ሕክምና ያስፈልጋታል በማለት በማሽን እያከሟት ነበር። ባለቤቴ እዛን ሕክምና ሲደረግላትም ደግሞ መቆም መሄድ እንኳን ያቅታታል። እንዲሁ ደግሞ እሷ ራሷ አንችላ መንቀሳቀስም ያቅታት ነበር። እንዲሁ ስትጨነቅ ወደዚህ ወደ አራራ ዋቀዮ አዱኛ ቤተክርስቲያን ይዘናት መጣን። ስንመጣም ጸሎት ተርታ አግኝተን እግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታየ ጸለዩላት። ሲጸለይላትም እርኩስ መንፈስ ጮ ለቀቃት። እርኩስ መንፈስ ጮ ከለቀቃት በኋላ እሷ ከዚህ ከተመለሰች በኋላ ወደ ውድድር ገባችና እሷ ልምምድ ካደረገች በኋላ በ2 ወራ ወደ ዴንማርክ ሂዳ አሁንም ማራቶን ሩጫ ላይ ተወዳድራ በሁለተኛም አሸንፋ ገባች። እግዚአብሔር ይህንን አድርጎልናል በማለት እያመሰገኑ መስክረዋል። አትሌት ኦፕሲ አብዳታም ደግሞ እንዲህ በማለት ምስክርነቷን ሰጥታለች። እዛኔ እግሬን በታመምኩበት ጊዜ በጣም የከፋ ነበር ብዬ መናገር እንኳን አልችልም። እዛኔ ኮሪያ ሆስፒታልም ሲቲ ስካን ካዩኝ በኋላ ደም ስሬ እንዲሁም ደግሞ አጥንቴ ደህና እንደሆነ ነገሩኝ። እኔ ግን መጸዳጃ ቤት እንኳን መሄድ ሽንት መጠቀም ስለማልችል ቆሜ ነው የምጠቀመው። ይህንን ቤተሰቦቼን እደብቃለሁ። እዛም በማሽን ሕክምና ከተደረገልኝ በኋላ ያ ማሽን ደግሞ በጣም ከባድ ነበር። አሁን ፎቶን እንድናሳያቸው አይደለም፣ ያ ፎቶ ብቻ ነበርና ግን እዛ በነበርኩበት ጊዜ በጣም አስቸጋሪና በጣም ከባድ ነበር። ግን እኔ ወደዚህ ወደ አራራ ዋቀዮ አዱኛ ቤተክርስቲያን ስመጣ እግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታየ ጸለዩልኝ። ሲጸለይልኝ እርኩስ መንፈስ ጮ ለቀቀኝ። እኔ ከዚህ ከገባው በኋላ ሙሉ በሙሉ ሰላም ሆንኩኝ። ወደ ልምምድም ተመልሼ ማራቶን ለመሮጥ 4 ወር መለማመድ አለብን። ግን እኔ በ2 ወር ውስጥ እግዚአብሔር ረድቶኝ ተለማምጄ ዴንማርክ ሄጄ በዴንማርክ ሀገርም ደግሞ ያ ሩጫ ከተካሄደ በኋላ በሁለተኛ ደረጃ አሸንፌ እግዚአብሔር ረድቶኝ አሸናፊ ሆኜ ሜዳሊያ ተሸለምኩኝ።
ከዛም በፊትም እኔ ማራቶን እሮጣለሁ፣ ግን 5፣ 4 ይሄንን ማል እወጣለሁ። በደረጃ ወጥቼ አላቅም፣ ለማመዳለሁ። ግን ወደዚህ ወደ ተራራዋ ቀይ አዱኛ ቤተክርስቲያን ከመጣሁ በኋላ የእግዚአብሔር ሰው ነቢይ መሰረት ታዬ ከጸለዩልኝ በኋላ ታይዋን ላይ አንደኛ ወጣሁኝ። እንዲሁ ዴንማርክ ላይም ሁለተኛ በመውጣት አሸነፍኩኝ። እግዚአብሔር ከዛን ቀን ጀምሮ ከደረጃ እንዲወጣ እንኳን አላደረገም። በደረጃ ነው ያለሁት። እግዚአብሔር ይህንን አድርጎልኛል። ለዚህም ደግሞ ሜዳሊያና ዋንጫ ለእግዚአብሔር ሰው ለነቢይ መሰረት ታዤ ይዤ መጥቻለሁ። እግዚአብሔር ስኬታማ አድርጎናል በማለት እያመሰገኑ መስክረዋል። በዚህ ስኬታማ ከሆነን በኋላ መኖሪያ ቤት ገዝተን እንዲሁ ደግሞ የቤት መኪና እንኳን ገዝተናል። እግዚአብሔር ይህንን ሁሉ አድርጎልናል በማለት እያመሰገኑ መስክረዋል። እኛም ለዚህ ሁሉንም ማድረግ ለሚችል ኢየሱስ በጭብጨባና በእልልታ ክብር እንሰጣለን። አኒ መቃንኮ አትሌት ኦብሴ ብደታን ጀደማን እነ ቡኬ ዳበት ኦባ ወራ ኮዳ wanti waaqayyo naa godhe asitti dhufee tanin milkaa'e dhukkuba biraarraallee fayyeera waancaa kana immoo raajii Masarat Taayyeef kennuun barbaada. Maalin milkoofte? Fiigee tanii. Maraatooniin? Si'a meeqa? Si'a 2. Oh. Lamman saa'u. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Milli kee kun chargeera. Milli kun fiigee deemee hin dadhabin. Chargeera. Amen. Galata sadii fidi kana booda. Na ilaala al tokkos. Isin immoo eebba Abrahaamiin fayyinaan ayyaanaan badhaafama galata fidaa ajajeera.